yaudu ba dai bine wa ba yi lalle wan kale sanam ni lalle boro garami takademu be kun dandau garu yakka wal rat rakkaudan chubbu wal rat lakkaudan turi wal rat lakkaudan karafa gode mun dande namni hundu kambaru ka warri qabso ummata kana sabakana gaggeessa turre gaggeessa jiru hoggansa hanga taanetti badi baay'ee balleessinee jira dogoggora baay'ee uumnee jira hin uumama sinta badiirra namni qulqulluu ta'u dogoggorarraa namni qulqulluu ta'u hin jiraatu yoomiyyuu xurii sana lakkaa'utiin olitti waan egereef waan boruu sana ilaaluutti faayidaa qaba namni duuba deebi'ee waa hundaan kaleessa ilaaluu duwwaadhaan waan boruu arguu hin danda'u waan ta'eef aan keessummoota keenya asitti argaman yeroo waliin haasofnu ajandaa siyaasaa gurguddaa baay'ee kaasnee yeroo fudhannee baay'ee waliin hin haasofne garuu waanuma onnee keenya keessaa fi laphee keenya keessa jiruun laphee walitti haasofne isatu durse waan ta'eef isatus yeroo keenya fudhateef badaa yeroo bal'aan gidduu keenyatti hin uumamne walii naasofnee walii gallee sadarkaa amma isin nu argitan kanarratti argamuu keenya maaliif kan nuti dubbannu ol sammuu keenya keessaa onnee keenya keessaa waan nuti qabnu waan jiruuf har'a namoonni gurguddaan asitti argitan kun akka dhuunfaa kotti kabaja guddaan qabaafi'an ulfina guddaan qabaaf jajuuf miti hammamaa balleessan hammamaa toshan arriin obbo Leencoo irratti agarru Dr. Diimaa irratti agarru warra kana irratti agarru warra umurii dargaggummaa isaanii ijoollummaa isaanii dulluma isaanii jireenya mataa isaaniif jedhanii arriitti baasan miti maaluu haa godhan maaluu haa toshani maaluu haa balleessan yoo jireenya dhuunfaa isaaniidhaaf ta'e namoonni asitti argitan kun maatii isaanii jiruu isaanii jireenya gaarii jiraachisuudhaaf otuu ta'e iddoo kamittuu warra hojjetanii dorgomanii jiraachuu danda'an anaaf etuu isaan natti himiin wanti naa galu saba kanaaf jecha gadii guddaa kaffalanii jiru sabni kun ulfina akka uffatu saba kana dura bu'anii itti bututanii jiru hammamu wanti isaa yaadan galma gahulli haa dhabu haa baatu qabsoon darbaa darbiidha dhalootarraa dhalootatti darba yoo xinnaate xinnaate nuti warri har'a oromoo dura buune hoggannuuf qabsoodhaaf nu kakaasaniiru yoo xinnaate xinnaate akka nuti of baru sabaaf yaadu of dur saba ofiif yaaduun yoo xinnaate xinnaate karaa nutti agarsiisanii jiru yoo xinnaate xinnaate rafnee irra soo ta'e nu dammaqsanii jiru gatii guddaadha kun sanaa kan ulfina qabaaf kabaja guddaan qabaafi kana ni jedhu maaliif qabsoo oromoo keessatti kana duras deddeebiseen akkuman haasa'aa ture torban tokko miti waggaa tokko miti guyyaa tokko kabajaaf qabsoo saba kanaaf jech namni gatii kaffale kabaja argachuu qaba ulfina argachuu qaba nama dhuunfaa kabajuuf miti kun ulfina nama dhuunfaadhaaf osoo hin ta'in hojiin nama keenyaa saba keenyaa guddachuu kan danda'u lubbuu horachuu kan danda'u yoo nuti kabaja walii qabaan warra saba kanaaf gumaacheef gatii yoo laan kabajaaf ulfina yoo laan achi qabsoon cimuu hin danda'u guddachuu hin danda'u nama sabaaf hojjete nama sabaaf gumaache nama sabaaf biyyaaf dhama'e
abbe kamtilachu barbaachisa umuri qabso kan guddisis waanta yedaf namni nama kabajan qabn warri wali kabaja fulfinan qabne yomi yulfinar gachu ndendaw ulfina qabachu ndendaw kabaja qabachu ndendaw warra kabaja fulfina wali qabutu yirohunda yona ani arrobu lenjon kabajin ulfina lanne boru kabaja mundendaw warri biye kanaf sabakanaf qabsaan kafalti addan kaban kafalti insani mal kulfinu makana kabaju makana kulfata wannu jittani wannu damatani wanta e nufnu barbaachisa namni esa sa tau es sab kanaf jide amae sena fulduratis yomiyu kabaja ulfin ardachu kaba kabachu kaba sana yujen warra nutin de gukur warra bayi badi wayitun umne tanif miti etuma ballesinu etuma de gukurru etuma badi sojennu sanuma kesatti barachamu wangari hojenna wangari tibana wante kanafinan ulfinan kabafi jara kanaf kanan jir wan harra nubira jirani fitun ta'in warri harra nubira jindres garummo sabab kanaf gumachan kabaja gudda argachu qaban baayyetu jira kuma tamatu jira isaanu mawali kabaja gudda qabnaafi kanje